بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد. درسي خينيا كتاب سيرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام سيرة رسولات الرا كتاب أرجوزة المئية جو درسي عرفة فيرامي عرفة درسي عرفة فاطمة وصدفة درسي أفوريتين سيا أفوريمي ودرسي أفرفاتي وجين الرولتي ديبينه درسي سدي guyyaa lama qaraaneen seenazmii okay darsi arfaffaati duuba gartee inshallah tiriyaadha rabbi nuuf haa laaffisu. وقال الناظم رحمه الله نازمي مال ربي الرحمة إسا فاقودو نزمي إسا نزمي ميقات الرجل نزمي قرتي سديت فات الرجل دوبا. وبعد شهرين شقاق بطنه وقيل بعد 4 من سنه وبعد 6 مع شهر جائي وفاة أمه على الأبواء وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب ثم أبو طالب للعم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل أكن جدوبة duuba gartee waa'ee hoosisaadhaa dubbannee gadi dhufneetini haliimaan eega hoosiftee bara 2 ummaa isaatiif galchitee eega isaa galchite boodallee akka isaaf deebi'u sababaa barakaa inni qaburra dhaabbattee jaalattee mala godhattee deebisuu isii darsii akka gartee nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii baadiyyaa warra banii Sa'ad banii Bakrii keessatti deebi'ee dubbannee jirra duuba darsii kutaa keessatti. Duuba arraan tanaa eega gartee haliimaan haadha isaatirraa of biratti deebifterraa taatee yookaan mudannaa isaa fi haliima addan baafte dubbatudha yaana duuba. Duuba fabacda shaharayni eega haliimaan isa fudhattee isaan deebi'atte boodarraa fabacda shaharayni eega gartee baati lamaatii eega isa fudhattee gartee makkarraa gadiin deebi'attee baadiyyaa warra banii Sa'adii keessatti gartee haliimaan isa fudhattee gadiin deebite booda fabacda shaharayni eega gartee baatii lamaatii baatii lama eega taa'e booda inshiqaaqu baxnihi baqeysaan garaa isaa baxnihi osoo hin taane inshiqaaqu sadrihi jechuu qaba bakke kun sila qoma isaa baqeysuun argame jedhuba nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami. وبعد شهرين eega gartee baatii lamaatii bara 2 fixee umrii isaatirraa baatii 2 fixee jechuu eega Khadiijaan haliimaan isaan gad deebi'atte booda وبعد شهرين eega gartee baatii lamaatii jechuu duuba gartee eega baatii 2 gartee taa'e booda haliimaa bira inshiqaaqu baxnihi baqeysaan gartee garaa isaa bakka juu kanatti nazmiif jecha kana godhate malee abbaan kitaaba akka nazmii yookaan walaloo walitti deemtuufiif jecha inshiqaaqu sadrihi jechuu qaba duuba baqeysaan gartee qoma isaa argame jedhuuba. inshiqaaqu sadrihi jechuun baqeysaan qoma rasuula rabbii nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu argame jedhuuba. waqiila jedhamee jira bacda 4 min sinnihi yookaan eega waqiila jedhamee jira bacda eega 4 jechuun gartee 4 jedhamee jira min sinnihi jechuun gartee bara isaatirraa min umrihi jechuu qaba bakka kanattillee eega umriin isaa amata 4 gartee gahillee jedhamee jira jedhuuba. kun eega gartee haliimaan gadiin deebi'attee baatii 2 taa'eeti jeesitti kun immoo gartee eega gartee bara 4 illee ni jedhanii jee maaliif jennaan waan bakka kanatti jiru baqeeysaa operaasyoona rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaamii godhame kanaatu yeroo hedduu duuba
وذكر هنا رحمه الله حديث انشقاق صدر النبي صلوات ربي وسلامه عليه في المرة الأول وأن ذلك كان بعد شهرين من رجوع حليمة به من عند أمه وقيل إن ذلك كان بعد أتم 4 سنوات من عمره دوبا أما الدباس بان كتابا أبان كتابا دوبا ربي الرحمة إسافا قد دوبا قرتين نشره خانا نوفل في مال دوبا قرتين taateen nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam gartee qoma isaadhaa baqeessuu argamtee jirti jee duuba nagiyaa fi rahmanni rabbii sarratti haa jiraatu yeroo takkaffaadhaa keessatti duuba wakaana dhaalika bacda shaharayni eega gartee baati lamaatii min rujuuci haliimata eega haliimaan gadiin deebi'ette gartee ummaa isaa biraa hajaame kuni kaana dhaalika kunini tahe jee duuba bacda atamma 4 sanawaatin min umrihi eega umriin isaa bara gartee 4 guuteehi jee duuba isaa bara 4ti qoma isaa baqeessuun godhamee jedhuuba maaliif duuba gartee bakka kanatti duuba gartee kan eega bara 4ti maal joo baqeessaa rasuula rabbii kanaatu alayhi salaatu wassalaam yeroo takkaa mite jechuun daddeebite warri gartee yeroo 4 ju'uus 2 ju'uus akkana ju'uus ni jira garuu irra mashhurri isaa yeroo 2 jechuu yeroo rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam operaasyoona godhame yeroo gartee qoma isaa baqeeffame yeroo 2 duuba yeroo lamaan san beekamtuun duuba irra mashhurri siidhaa takka yeroo jalqaba irratti nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami baadiyyaa warra banii sa'adii keessatti duuba gartee isaa gartee ijoolleedhaa waliin horii re'eetii isaa jiru duuba gartee maal jee ibnu abii isahaaq irraa odeeffamee hadiisni duuba gartee qaaluu lahu rasuulaan yaa rasuulallahi salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi duuba mee gartee akkaataa baqeessaa qoma keetiitirraa nu himii jaaniin duuba ثم أنا دعوت أبي إبراهيم وبشرى خني حديثني خربيرات ديما دوبا غرتي جزي خنا دوبا غرتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام وغاني في غرتي سرانو هما منجي رحمني سرتي هاجراتو دوبا غرتي إسا جولي داولين غرتي جيرو رئيتي إسا جيران دوبا غرتي ملايكان أجتي تروفن دوبا achitti itti dhufaniitiin duuba gartee nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam ijoolluma jidduudhaa qabanii osuma ijoolleedhaa waliin jiru qaat godhanii qoma isaa tana baqeeysan duuba jibriil qoma isaa tana baqeeyse duuba jibriilni dhufe jee bakka kanatti gartee saanaa gartee ziqeeyarraa taateen akkasuma bishaan zamzamiin duuba gartee qalbii tiyya tana fastakhraja qalbii tiyya na keeysaa baaseetiin duuba gartee akkasin na baqeeyse qoma koo keeysaa onnee na keeysaa baasee akkasuma qoma tiyya tanallee maasaddaan baqeeysee gartee dhiiga ititaa isii kana keeysaa baasee thumma ghasalahu bimaa'i zamzam bishaan zamzamaatiin dhiqee jee duuba eegasii duuba gartee macarii gartee waantiidhaatiin macarii gartee waantiitiin no hodheetiin walitti na deebisee jee duuba akkasii walitti deebisee duuba yeroonii fi gartee rasuula rabbii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi jechuun gartee qoma isaa baqeeysan kana ijoollee warri isa bira jirtu hundinuu oriyaatiin duuba gartee gama ummaa isaa tahoosis haadhaatti dhufan yaa haliima yaa haadha isaa inna muhammada qad qutila arra gurbaa gartee kunokee muhammad qabanii ajjeesan jaanitti dhufan duuba muhammad arra kuno qalan jaaniin qabanii duuba muhammad du'ee jireet ochii gizeenii fi gartee kuno ochirraatti as deebine nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam isatti dhufne haala gartee qaamni isaa kun dhiigaan dirgimte heeni gartee isa dhufne jee duuba dhiigaan gartee dhiiga malee jiruun qabne kana duuba gartee nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam akkasitti duuba gartee qoma isaa keeysaa baasee jibriil alayhi salaam irraa dhiqee jechuu bishaan zamzamaatiin dhiqee maal je'eeni haazaa dhiiga alaqaa gartee ititaa ka keeysaa baase kun haazaa haddu shayxaani kuni qooda shayxaanaati jeen duuba akkasi gartee nama dallansiisu san akkasitti duuba gartee hadhooytuu keeysaa dhiqan jechuu nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam ganamumaanuu osoo daa'imaa rabbiin bareeffatee wasakarraa isa qulqulleeyse duuba gartee awwalli namni dachii tanarraa operaasyoona godhamee nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam nagiyaa fi rahmanni rabbii isarratti haa jiraatu فبعد شهرين إيجا غرتي باتي ماتي جدوبا انشقاق صدره يجون غرتي صدره بكتو بطنه بكتو أنا صدره ورد دوبا أركمي جرا جدوبا انشقاق يجون بكيتان صدره كما رسول ربي نجا في رحمن نسرتي هاجراتو وقيل جامع جرا جدوبا بعد 4 من سنه إيجا غرتي عمرين سابرا أفرغوت اللي جامع جرا جدوبا إيجا عمرين سابرا أفرغوت خناتو الرمشو حورا جدوبا دوبا
kanaafuu duuba gartee yeroo biratillee baqeeffamee jira yeroon sunoo takkatamii yennaa yeroo gartee mi'iraaja gartee ol baahuu sani duuba yeroo gartee mi'iraajaa ol bahuu san yeroo gartee isatti dhufanii isa fuudhanii gartee beeytal maqdiisiin deemanii achirraa gartee gama samiidhaa ol koree suni gaafa mi'iraajaa san baqeeffamee yeroo takkas duuba kanaafuu duuba gartee mashuhurrii irra beekamaan ulamaa'iin irratti waliigalte yeroo lama qoma rasuula rabbii gartee operaasyoona gartee malaayikaan gootee akkasi gartee dhiiga gartee nama waswaasu san kaa gartee haza hazzu shayxaani kun qooda shayxaanaati haa gartee ja'aniin san yeroo lama dhiqanii hamturraa hadhooyturraa jibbaa takkallee namaa qabu jechuudha nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami nama takkaaf jibbaan qabu dallansuun qabu hammeenyan qabu namuma gaarii kana duuba yeroo takkallee khayrii malee waan ni biraa isarraa mul'attu maaliif jennaan ganama rabbiin isa tolfate duuba gartee kanarraa kitaabni gaa yoo rabbiin fedhe inshaallah kitaaba rawdatul anwaarii faa akka gartee rahiiqul maktuumii faa inshaallah fuulduraaf itti dhufna bal'inaan gartee qacollatti ربي نوف على فيسبوك كوني كتابني أفهم قباب سيفيدي وبعد 6 مع شهر جائي وفاة أمه على الأبواء وسوف أنا تندبر رندورة دوبا قرتي جزيني في قرتي كستي إسا ملايكان بك أي ستواركي تدوبا حليما رفتي أن كان مجانا تجيسان بيو كويتي خالمونواتي من خبير جرو فوتي هذا في الراجل تدوبا هذا في الرادية بيستي akkasitti haadha biratti galee jechuun nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami sababiin gartee inni itti baadiyyaa warra banii sa'ad keessaa itti makkatti ayyoo isaa biratti gale sababaa gartee operaasyoona godhamuu isaatirratti jedhuuba وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء يدوبا وبعد 6 eega bara jahaatii duuba ma'a shaharin jaa'ii baatii dhuftuu waliin jechuun ma'a shaharin baatii jaa'ii dhufaa jirtuu waliin umrii isaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii bara jaha fixee bara torbaffaa baatii seensa gartee baatii duraa jechuudha umrii isaa gartee amata jaha fixee baatii gartee bara torbaffaatiirraa seensa baatii gartee takkaffaa isii gartee dhufaa jirtuuti wafaatu ummihi ala labwaa'i duuti gartee ummaa isaa arkamtee jirti ala labwaa'i abwaa'i bootaa jedhamtutti gartee abwaa'i irratti gartee duuti ummaa isaa arkamtee jedhuuba وبعد 6 يعني نبانا بعد 6 سنوات من مولوده عليه الصلاة والسلام إيجارتي الألوتا ساتر برجحت أمري بودا ثم شهر جاء أي مضاف إليها ذهبت به أمه إلى أخواله من بني نجار في المدينة إيجاني برجحت أمرتي بودا دوب أما نساء سفوتيتي نيجا مغرتي أخاق مال جتان أي سمو نساء ور بني نجار تيجارتي إسان ديمتي جدوبا إسان زيارو دابجة وفي طريق العودة من المدينة قرتي خرا عودة جامو مدينة خيستي جودا إسا قرتي إلى المكة توفيت أكسي قرتي خران قرتي سنو قرتي خمك إلى مكة خديمو جودا أجت لبون إسي رابات جودا دوبا هاتي إسا دوبا قرتي akkuma gartee madiinaa dhayitee gartee ziyaaraa gootee achirraa waan taas deebitetti duuti karatti qabatte bootaa abwaa'ii jaamtutti awwaalamte duuba abu ishaaq maal jedhu bazukira بعد ذكر رجوعه عليه الصلاة والسلام إلى أمه آمنة راتي جمع آمنة راتي جدي بيبودا دوبا حارسة حليمان تيسو هوسفتهاتي هرما إسو هوسفته حليمان إيجي سدي بيفتي رسول ربي نتهي نجار رحمن نسرتي أجراتو مع أمه آمنة وجين تهي جدوبا آمنة بنت وهبي في وجده عبد المطلب أخاخو إساتي وجين جرا جدوبا ابن هاشم قد عبد المطلب المهاشم جدودا في الكلاء في الكلاء الله وحفظه ينبه الله تنبيها حسنا لهم يكون خرابيران من ديم إن شاء الله دوبا قرتي إيغا قرتي خناتي دوبا قرتي أمّا نساء akkuma gartee madiinaa dhayitetti ziyaaraa gartee achiin gartee isa gartee madiinaa geessitee akhawaala isaa achitti gartee ziyaartee achirraa gartee ziyaarsifte achi as deebite duutichuma qabatte duuba yeroo bara meeqaati inni kun duuba yeroo kana amata jaha xumuree seensa bara torbaffaati jechuu duuba
amata jaha xumuree isaa gartee bara torba seensa yeroo jalqaba bara torbaa isaa baatiinuu gartee amma dhufaa jirti jee bara eega barri jaha xumuramee gartee baatii gartee dhufaa jirtuuti haati isaa bootaa abwaa ijaamtutti duutee jee وبعد 6 مع شهر جائي وبعد 6 جتون أي بعد 6 سنوات إيجا برجها قرتي إني إيجا برجها إساتي برجها تمرتي مع شهر جائي باتي قرتي رفا جرتو ولينا قسم باتي برا تربفا إسي رفا جرتو سينسا باتي تكفا صون تمرين جتو دوبا jaa'ii baatii dhufaa jirtutti bara torbaffaa seensa baatii takkaffaachuu bara torbaffaatiirraa isii dhufaa jiru wafaatu ummihii jechuun gartee waqaa argamee jira gartee duuti ummaa isaa alal abwaa'ii bootaa jaamtutti argamee jira jee duuba bara jahatti isaa bara jaha xumurate bara jaha xumura isaati irratti ummaan isaa irraa duute abwaa'ii bootaa jaamtutti jechuu duuba gartee بين المكة والمدينة جانين بوتان تون دوبا غرتي مكة في مدينة جدو بوتا جرتو تاكا دوبا غرتي ايغا غرتي خناتي دوبا غرتي ايغا أمان إساء الرادو تبودا اينيو توبا كبوا إساء فرأتي دوبا غرتي وجده للأبي عبد المطلب بعد ثامن مات من غير كذب وسو خناتين دبرين دورتي دوبا غرتي يرو خنا أمي أيمني توفودي رسول ربي عليه الصلاة والسلام جمع أخاخو إساء عبد المطلب تيسا في دوبا أم أيمن بركة الحبشة تجاء مدام بيكم تدوبا قرتي بركة الحبشة انت لبيتين يتي إثيوبيا الأرومو سبو أرومو قتاد أرومو غافسيك أبارك أبدي تمات ناس أبار ربي اتحاق دوبا أم أيمني تدوبا قرتي isa kana fuudhe ummu eeymaniin tuni duuba gabritti abbaa isaati jenne abdallahi eega gartee kanaati namni gartee rasuula rabbii guddisee eenyu enne ka dubbannetti ummu eeyman jechuun nama sadarkaa guddaa qabu duuba rabbi rahmata isiifaa godhu rabbii sirraa haa jaalatu hujii isiiti duuba gartee ummu eeyman fiddee akaakoosatti abaa akaakoosaa wajadduhu lil abi abdul muttalib duuba gartee أخاخو إساء للأبي يجون خجرتي جيا أباداتيتو عبد المطلب المهاشم خجا أموتو إساء خنا جرتي فدتي قدي فتي شوري إساء خنا وجده أمو جرتي خني ساسويني خبرات دي مدوبا أبا عبد المطلب أبا عبد الله جرتي إمال جتن أخاخو سا عبد المطلب المهاشم كانتو رسول ربي جرتي إيجا جرتي هاتي سابرجه الرادوتي إساء فدتي إساء قدي فتي دوبا وجده أخاخو نساء عبد المطلب كنيز دوبا للأبي وجده أخاخو نساء للأبي يجون غرتي خابادا خراب باتين يجو أي من جهة أبيه يجو أخاخو نساء خغرتي غما أبائي خني عبد المطلب خجامو بعد ثمان إيغا برسدت إني غيولاتي ماتا أخاخو سادس برسدت الترادو إدوه إنا لله وإنا إليه راجعون من غير كذب خجيبا ملت دوبا isaa gartee maasiis umrii isaa bara jahaati haatirraa duute isaa jahat umurii haatirraa duute akkasuma duuba gartee akaakoon isaatiis abdul muttalib jechuu bakka bu'aa isaaf tahee isa fudhatee isa guddifatee akaakoon isaa kuni duuba gartee maatani du'ee eega inni gartee bacda faaminin eega inni bara gartee 8 umure maata akaakoon isaani du'e min gayri kadhib خجيبا ملت دغماني دوبا دودي اخا خويسا كون برا سدد ايغا فنيغي دوبا غرتي نمني برا سدد غينون نبي محمد عليه الصلاه والسلام هاتي isa bara gartee jahat umurate seensa bara gartee torbaffaadhaati irratti haati isaa irraa duute akaakoon isaatis duuba chuma deemee xiqqishuma duuba lallafti meeddan duuba gartee isumaa gartee bara 8ffaadhaa خيستي أخاخو لين الرادو إدوبا ربي نجيا في رحمن ربي سرتي هاجرات دوبا مالي في جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام سلا غرتي يتاممان سلا غرتي ركني ديرته الرا ديرما حرته الرا خنغرتي نمر أوركتو تاتي نبي خيني نجيا في رحمن سرتي هاجراتو أباني ساوسو إني غراجروت الرادو لالمي دوبا غرتي أكاسي ولين دوبا gaafa gartee inni dhalatee sila gartee isa hoosisan sana dubartoonni gartee kana miskiina abbaan qabne namni damoo sanuu kafalu hin jiru yoonii fi gartee
amma isa kana fuunee gartee ni hoosifna jenne ifiifuu gartee rakkoof manaa baanetti haa dubartoonni irra banii isaa san baadiyyaa irras banii isaa irraa ol ba'an san namni damoo sanuu kafalu hin jiruu jedhanii namuu dhiisanii biraa deeman duuba gartee yeroo biraa deeman dubartoonni hundinuu gartee waan luusisan harkataniitiin ana malee nan dhabeette haliimaan anuu duuba gartee gaafarraa hiddaan harka qullaa galu lalmi haanuma taatu jechuu hiddaan qullaa galu jeetuman haanuma taatu fudhadhe akkasit duuba rabbiin sababaa rabbiin barakaa isa darbuutiin gartee gaa akkasi isa kabaje duuba sana booda yommuu achirraa ol deebi'u bara jaha gaafa inni gartee buutu haati isaatis duute laal haati isaatis baruma jahatti irraa kutte isaa daa'imaa barga namni bara jaha namni maafaan bara jahatti waa akkaa'uu qabu duuba gartee ammaas akaakootu isa guddifate akaakoon isaatis duuba yommuu inni bara 8 gayu achumatti du'e duuba umriin isaa bara 8 osuma inni bidda biran dabrin duuba gartee kanaafuu yataamummaa fi hiyyummaan akkasitti duuba gartee isa of duuban deebisnee isa gartee kanaani rabbiin akkana diin kanaan of nasaree jechuu duuba ergaamata jahati akaakoo isaatutu isa guddise egaa hati isaa duute akaakoo isaatu isa fudhate jechuu Abdul Muttalib ummu eeyman jechuun ka tajaajilaan itti gaafatamaa tahee waan isaaf barbaachisu keessatti bakka bu'aa itti gaafatamaa tahee jechuu waan isaaf barbaachisuuf waa'ee jiruu fi jireenya isaa keessatti itti gaafatamaa tahee isiin taliiduu jechuun ummu eeyman siigalee isaatu guddifate jechuu duuba Abdul Muttalib wajadduhu lilabii akaakoon isaa kagartee eega haadha isaati isa fudhatee isa guddifate gartee wajadduhu akaakoon isaa lilabii ji'ee min jihati abiihi karaa abbaa isaatiin Abdul Muttalib ilma Haashim ka tahe inni sunuu maata irraa du'e rasuula rabbiitirraa nagaa rahmanni sarratti haa jiraatu Abdul Muttalib san bacda faaminin maata eega gartee nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami bacda jechuun eega gartee nabiyyiin faaminin bara 8 guute maata ni du'e akaakoon isaatis duuba min gayri kadhib kijibaan maletti duuba eega akaakoon isarraa du'e oo duuba eenyuutu isa fudhatee jennaan ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل أكنا جدوبا ثم إيغا أخاكون سا إسر رادو دوبا غرتي كفيلا سا اتقافة ما إسا فرته دوبا غرتي نمني غرتي بكبوعا قدسة إسا ترتي إسا فرته ثم أبو طالب إيغا دوبا غرتي أبا طالب تو العم أدير إسا خته إني سنو كفل isa kana fudhate bakka bu'aa isaaf tahee duuba isaaf of qabee isaa fudhate bakka bu'aa tahee gartee akaakoo isaatirraa bakka bu'aa tahee ilma obboleeysa isaa duuba Abaa Xaalibii fi abbaan nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam obboleeyyani duuba Abaa Xaalib gartee isa fudhate akaakoon nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kafal jechuun gartee bakka bu'aa tahee tajaajila isaatii fi khidmaa isaa keessatti bakka bu'aa tahee isa fudhate khidmatahu kafal jechuun gartee bakka bu'aadha ta'e duuba khidmatahu jechuun gartee khidmaa nabi Muhammad keessatti tajaajila isaa keessatti bakka bu'aa isaaf taheeti isa fudhatee isaatu isa guddisee jee duuba bara 8 booda gartee eega bara 8 akaakoon irraa du'e booda Abuu Xaalibiitu isa fudhate summa eeganaa gartee duuba ila shaamii gama gartee biyya shaamitti rahal jechuun yaabbatee waliin deemee وذلك بعد عام 12 وكان من أمر بحيرة ما اشتهر جدوبة وذاك يكون قرتي بعد عام انت برسين ايسا خدمته يكون تجاجل ساجودة تجاجل إسا ثم إلى الشام رحل خدمته خدمة إساتي كفالي خنا ديبس دوبا أبا خاخوسا خنا ديتو أينو النساء أبا طالب أدير إسا خنا تو بكبوها تيسا فرات دوبا قرتي خدمته يكون تجاجل إساتو فرات تغافتهم إساتي هيجورة تيجي بيه نمني تيجاني قدسا سا فرات تجاجل سا وان إسا فرباكس هند غيستي أبا طالب يتو إسا فرات جدوبا ثم إيغنا إلى الشام كما قرتي شامت رحل جتون قرتي أكست دوبا قرتي فئتي ثم إلى الشام يجون أي رحل ذلك أي ذكر هنا رحلة النبي عليه الصلاة والسلام الأول إلى الشام مع عمه أبي طالب في سن مكبرة من حياته وهذا الراحلة من جملة الاهتمام عمه به ورعية له جدوبا دوبا قرتي قا مالف قرتي شامت والهندي مجنان
duuba gartee naggadaaf abaa xaalibilleen duuba gartee akaakoon isaa kuni naggaadota wajjin gartee gama biyya shaam deemanii waan daldalataniif jecha duuba gartee nama takka biratti illee hin amanuu. إلى الشام قرب يا شام. duuba gartee gama biyya shaamitti gartee isaani malee jee duuba gartee biyya shaamitti waliin isaa waliin imale aayye wadhaaka imaluun isaa san duuba gartee gama shaamitti رحلي من rahali jechuun gartee maal jennaan gaafaan keenyatti fi'annaa imala jechuuma fi'atanii imaluudhaan maal jenna biyya keenyatti fi'annaa kee gartee guuttattee fi'attee karaa biyya takkaa deemu rahalii jedhamte afaan keenyatti. kunis gartee rahal jechuun ila shaami gama biyya shaamitti rahal jechuun fi'ate karaa shaamitti deeman duuba maaliif naggadaaf jecha duuba gartee wadhaaka jechuun gartee eega gartee maal jettaan gama shaamitti gartee adeera isaatii waliin deemuun kuni bacda caami 12 eega inni bara 12 guute nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami eega bara gartee 12 umriin isaa geeysee booda bacda eega caami 12 bara gartee 12ti gartee ka'ee waliin deeme gama biyya shaamitti duuba maaliif gartee waliin deeme jennaan Abu Xaalib duuba gartee nama takka biratti illee amanuu dhiisee waan hedduu jaalatuuf waan akka malee gartee isa kana gartee of malee nama biratti hin amanneef jecha nama biratti dhiisuu garaan dadhabee akkasitti duuba gartee gaa hiddaan nama biratti dhiisuu irra je'ee fuudhee of jalaan deeme duuba garjoollee isaatu of jalaan hin deemu. Adeerri maadii yeroo akkasiin nama numa jaalata numa jaalata rabbumaa jira duuba gartee eega gartee fuudhee yeroo kana umriin isaa bara meeqa jenne 12 bara 12 jenne duuba eega bara 12ti fuudhee gartee eegoo nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami umriin isaa bara 12 geeyse booda gama biyya shaamitti ofii waliin deemsise jechuudha akaaku adeera asiyaatti waliin duuba وكان نتهي دوبا من أمر بحيرا ما اشتهر من أمر يجون غرتي واهم بحيرا نمتش غرتي بحيرا غرتي بحيرا دا إسا غرتي ربي غبرو نمتش غرتي بحيرا نمتش ربي غبرو ما اشتهر يجون غرتي أركم يجرا أي إخبار عجيبة وآيات باهرة أدون غرتي أدى يجورة عجائبة akkasuma gartee mallattoon gartee dirrebaatu taatechitti argamee jee duuba baahiraan kun jechuun duuba gartee eenyu jennaan duuba gartee ummata gartee qeensi kanarraa duuba gartee sheeka guddaa isaaniiti warra kitaaba gartee wanti beeku kana jechuun gartee isa kaan rabbii gabbaru warra kitaaba gartee isaan nu duratti bu'e kanatti dalagurraa isa tokko duuba akkasuma gartee beekumsa tawraatii fi injiilii beeka duuba gartee gizeenii fi Abu Xaalib nabi muhammad fuudhee alayhi salaatu wassalaamii waliin deemu duuba gartee biyya shaamitti yeroo waliin deemu duuba arkee hoggaanee fi naggaadeen bakka takka qubatan duuba gartee nama keeysa barbaadaa deemaa duuba baahireen kuni duuba gartee itti dhufe jechuudha duuba gartee nabi muhammadii fi akaakoo isaa kanatti duuba jara keeysa duuba gartee mucaan kun eenyu wajjin deema je'ee gaafate yeroo gaafatu duuba gartee Abaa Xaalib anaa waliin deemaa jennaaniin duuba haadaa رسول رب العالمين مجانسي ولين دي مكوني إرجما ربي عالماتي جندوبا أكاسوما غرتة الرجالا غرتة وما ربيتي هذا أرسله الله للناس رحمة للعالمين إسخنا ربي الرحمة غرتة الدنيا فرقودا تا الرجالا سيدة غرتة نماتي نكوني دوبا غرتة وكنا جي غرتة راهبي واهي إسا دوبته دوبا غرتة maaliini isa beeytaa akkami beeyta jaanii gartee warri qureeshiidha ka okaniifufuu ilma miskiina kanuma kana nurra faarsaa jaanii duuba banguddoon jara ciraa jiru hinaafanii akkamitti isa beeytaa jennaan duubaani wa inni caraftu min calaamati nubuwwa ani gartee mallattoo ambiyummaatiin isarraa beeka duuba gartee gizeenii fi isin gartee naggaadeewwanni keessan kun gartee achirraa kaatanii gaara kana as baatan duuba gartee mukaa fi gartee dhagaa fi waan hundinuu gartee isaaf sujuuddee akkasuma gartee rabbiin gaaddisa gartee irra qabee gartee gaaddisa irra kaahee akka gartee aduun isaatti baatee gartee waan tangoone isaaf godhe kanaaniin isa beekaa ammallee akkasuma wa inni la'aclamu min calaamati nubuwwa mallattoo nabiyyummaatiin gartee isa beeka ceekuu isaa tana gartee laal gama gartee nabisaam gartee ceekuu isaa kana gama gartee jalaa kanaan duuba
mallattoo gartee nabiyyummaa gartee akka gartee tuuttoo shaloliyaadha osoo biroon tahin mallattoo akka gartee tuuttoo shaloliyaa beeytu sumudaa akka gartee tuuttoo shaloliyaati qaba asirraani kanaanin isa beeka jee gartee akkasitti asirraa duuba gartee nabiyyoonni hundinuu duuba mallattoo san qaban bakka kanarraa duuba kanaanin isa beeka kun haazaa min calaamati nubuwwa tunis mallattoo nabiyyootaati nabiyyoota warra rabbiin nabiyyii godhe ergatu deemu malee waan kanaas hin qabu asirraa qaba bakka kanarraa alaamaa tuuttoo shaloliyaadha ammoo biroo miti siigalee hamartii nubuwwummaa jechuudha mallattoo gartee akka tuuttoo shaloliyaati jaanisiin sun duuba waan kanaaniin isa beekaa jedhe duuba hogguu kana akkasitti duuba gartee Abaa Xaalibiin mucaa kana fuutee hin deeminiin warri gartee biyyaatti deemtu tunni beekanii itti bahanii gartee yahudoonni biyya tanaa gartee ni jeesanii deem naggaadee tanaa waliin hin deebiiniin mucaa kana mana galchi jee Abuu Xaalib akka gartee isa deebisee galchuu gaafatee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami akkasitti Abuu Xaalib irraa naggada isaatti dhiisee mucaa lubbuu baasuuf jecha karagalaa deebi'ee Nabi Muhammad manatti galchechuu duuba akkasitti duuba gartee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaamii gaasilattuu kitaabni xiqqeessee fiinxarra dubbata bal'inaan kitaaba bal'aa keessatti itti dhufna yoo rabbiin fedhe asirratti dhaabna darsii keenya kanarraan tanaa insha Allah hanga darsii dhufnu walitti deebinuu nageetti nuu turaa isiniin jenna wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu xiqqishoo jarjara qabna maal jette mashtahara jechuun gartee arkame ishtahara jechuun gartee mul'ate jechuudha taariikha ajaa'ibaatu arkame jee duuba nageen nuu turaa insha Allah gaafiin biraa jira